Keessumaa islaamu yoo marabbi kita nama. Bineensa jalatti deemuu diddaaf baranda jalallee nu bulchitan jedhe. Namni qottaadha silaa keessummaan tarabbiiti. Atu awwaatti qorii banumaa. Mee taa meesi. Obboleessi kiyya ka rabbiiti jedhe. Duuba isaan deddeemtee sadaqaa kadhattammoo namni suufa kaa'ate. Obboleeyyanis qaba abbas qaba. Ijjatan rabbi dhoorgate malee waan gara biraa. Qodinumaan irratti ba'u deema manaa una dhaalu. Dooballaa maali jalqabdu? Duba keessummaan kaan nama dhawaati? Boorgalam nurraa deeman keessummaan galaanaati. Akkuma malee irraa eeggadhu kaabee kana mandayini. Kunoo sirba teenyarraa isinii gabbuuneeti. Haadha firaa. Keessummaan irra hin dhufte gatuun gaaddaan nu baafte hobaa nu raffifte yeroo tanaan keessummaatti deemtu maaliin jaaba. Oromumaatti tana qaba. Oromoon sirerraa namaa buuteeti aanan nama umdileen akkana ala kanaa shaa jechuun jira. Silaa kanuma jaarsaa wajji rafanii. Manni silaa karabbiiti jedhanii mana kaboruu san tolfannaati. Jaarrattiin uumaa siree gubbabbaana siree akkuma waan dhufii maallaqatti baasanii bitanitti. Dubartii gaafan jaamaa nuun jetti. Yeroon jaamaan fayyadamu yeroo kana. Abbaa firaa nama. Hayi abbootti qabee mana keessa deemu. Kun ijaaniin argu ijaani. Dubaan ijaanin argu jedhee bakka san hin argu jedhe. Rabbuma sitti uumee gadi godhe. Suuta kanarra jetti manta. Keessummaa rabbiiti. Keessummaan islaamu yoo marabbiiti kana maa jira? Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu akkam. Nagaa. Bar nama ijaan hin qabneen deema yoo raba rabbi sodaattaa ta'e nu haa bulchitan jedheeti. Maali isa yaatan isin halkan isaa? Adutu nuti osoo isa kana baadhee deemu makiinaas ni dhabne karaa rooba akkuma tokko nutti halkanooftee garma bineensa jalatti deemuu diddaaf baranda jalallee nu bulchitan jedhee bar. Hayyee gaamanni karabbiiti mee qottaa seena? Zaayaa seena mee qottaadha silaa keessummaan tarabbiiti atuu jettee qottaa seena mee? Qottaa seena. Obboleessa keeti moo inni maal? Ijaan darbu maal silaan obboleessuma keeti abootti qorii baru maal? Ijaan darbu. Ijaan darbu seena. Seena. Jaa'i garabbiiti yoo isaan yeroo keessummaa bulchanii yeroo keessummaa bulchanii amma yeroo tana keessummaa mee taa meesi. Maali namni ija dhabus akkas wanni deema malaan deemaati. Malmaan deema bar malmaan ofii asiin ga'eeyyo. Silaa inni maal keeti? Maal keeti sila? Inni moo? Inni keessummaa rabbiiti obboleessa kiyya ka akiraati. Naan galle gaa dubbii. Obboleessa kiyya ka rabbiiti jedhe bar. Duuba isaan deddeemtee sadaqaa kadhattammoo namni suufa kaatee huccuu babbareedduu tana kaatee gawaa. Bari jedhame malee bar mallaqa dhabee waan itti wachuu bitate illee hin dhabne bar obboleeyyanis qaba abbas qaba. Ijjatana rabbi dhoorgate malee waan gara. Duuba eega maallaqa qabaattanii maaliif funduqaallee taatu hoteela wayii. Funduqa nama karaa beekuu dhagee gaafata. Isa kana baadhee rooba keessa jaamaa harkisee funduqa dhaquu dadhabe malee obboleessa kiyya waa dhabiinsaafii miti yoo barandaallee nu bulchite dheeti malee wanni balbalatee itti sirra dhadha'eef. Rakkinni silaafuu bakka nama hin dhaabne hin qabu kaa. Uumaa miti gaa silaa rakkatu waanuma jiruuti manni karabbiiti mana silaa manni addunyaa kunumaa nama hin godhu kaafiraa santu bareedadha ni bultanii aadiidha uumaa rakkoon qabuuti tattaa tolfadhaadha ayyee tattaa harka wal gadhiisaa Tolfadhu muka irra jechuudha. tolfadhaa tattaa agamee ayyee. Tolfannee kanarra rabbi isinii haa tolchuu maal? Tolfadhu bara achirratti achi tolfadhuun jeema mee achi si ati obboleessa. Kun inumaan irratti ba'u deema manaa una dhaaluu nootu. Laa rakkoon qabu dura bara haadha abbaan kan miila ofirra keettee guddiftee saniif quufaadha mucaan quufaa ture. Ija kana rabbi dhoorgotee mokkore malee waan garaa. Atillee galatoomi nama. Siin jalaan kaa'u mana maa isiniif hin gadhiisu.
jarri kun nyaata dhuge silaama haara faniinis dinkaasa. Jaran maal hirriba isin qabeessaati dadhabdii wajjin kaa'amee mana hirribaatiin isin geessaanii raftanii. Harka qabeeti kaya obboleessa kaya hanas. Sirratti hin bahin gaa kanarratti beesanitti. Ba'u hin beeka. Qabime lakkii cumadhaaf asiin deebla. Ulaan eeggadhu. Mee deemaa mana. Dooballaa maalii jan qabdu? Dhiifama barbaadaan hin argu. Keessummaadhaa jiru qaanyasiniiti mana hirribaa sana haara faniiti amma mee olleqi nurra. Duba keessumaa harkaan nama dhawaa deemti? Kurbaanii jan qabuu yenneeti san qaanyasiniiti amma borganama nurraa deeman keessummaa galaanaati. Borganama lafarraa qajeelchan amma mana hirribaa neqiiti haara fanii. Mee maalti? Kurbaanii jan qabuu siin jee bara. Ayaa geemiti keessi gaafa mana hirribaa nurraa. Keessi as deemi. Hai na dhayeetuma nammaan tana geessaa. Hai mee deema isiniin geessanii hayaa. Haya manni kanaatti kottaa seenaa gaa'ii. Akkuma malee irraa qabee kana mandayni. Samaal maal hasaasaa yaatan? Laa baroomaan jenne sireerraa nu bu'anii jedheeni galatooma. Kunoo siruma teenyarraa isinii gabbuuneeti waliin ganna qabeetillee jira. Tattaa. Maal ta'e narriin itti jira barmucaa akkasitti. Tattaa harafaa tamam. Haadha firaa. Oo. Keessummaan irra hin dhufte gatuun gaaddaan nu baafte kophaa nu raffifte. Bee ciisi gaa qabbanaaf qabbanti sanuu wanni ati dhaqqanni teessu nama hafiifa. Qabbanoota naa akkatti bullu rabbi haa beeku. Yeroo tanaan keessummaatti deemtu maaliin jaabara? Oromumaa tana qaba. Oromoon sirerraa namaa buuteeti aanan nama obaafti duraanuu rafigaa. Ansi dhabee waan riimni nan qabuuti edanuunuma irra fagaa akkam bulattuu gara gaggalaa buluusi. Keessummaa jedhamu keessummaa bala. Anilleen bara akkasuma. Barta qabbanaa tana meettuma dhiisi yeroo qabbanaa tana yeroon qabbanaa waliin maxxanaa jedhanii beekta. Tanaaf har'a akkam bulatti numan bulaanuma rafiga sila aadaa teenyaa fi wanni tana qabaate. Wayii roobnileen akkana ala kanaa shaa jechuun jira. Silaa kanuma jaarsaa wajji rafanii. Maal jette gaadhiisi waan jennu qabnu maal goonaa miti haadha firaa yaamee rafi furraa akkuma bultattuu buligaa silaa manni silaa karabbiiti jedhanii mana kaboruu san tolfannaati ka akiraa sanii arra kana yoo nama dhoorkine gartee boru rabbiin ka akiraa san dhoorkuun mala rabbumaa jenneeti irra hunnaati numa rafime amma akka raftettu. Haa egaa silattuu hirribni waan hin qabu. Anumaa sossoa gaa'ii amsoolaa keessaa yaa'e. Jarri barrafe akka harreen akkatti raftu jarattiin karaa dheeraa miilan deemaa dhufteessa. Jarattiin immoo siree gubbabbaanaan siree akkuma waan dhufii maallaqatti baasanii bitanitti irriiba ho'aa kana rafallaa irriiba nu dhoorkani. Numa bulamee danuu sila taboruutii anaatu firraa gati siyyaasa. Numa rafa. Galgalau gaaraf nu jaarsi garana jaarti garana rafanisa garana jaarti garana jaarsa ani rafaaf na ta'anii hin fuuna jennu warra ija hin qabne kana namni dhalaa nutti hin kan hin dhiifna jennu rabbiin jaalala nutti uume garida hin jiru dubartii gaafannu baallaa jaamaa nuun jetti yeroon jaamaan fayyadamu yeroo kana. Namicha kana harkaan qabadhee akka ibiddi hin bobeenne malee. Kunoo rafee dhamaan nama sabu.
Abbaa firaa namaa rafaa jiraatii nurraa. Keessummaan bira jiraatii nurraa. Abbaa firaa. Haadha firaa maal taate? Wayji keessummaan bira jiraatii nurraa. Ilma rabbi fi godhe. Anasin jira maaltu maal ta'e? Siimiti kaasii dhaqa qabataa jira taa siimiti. Si kan maaltu si qabate? Hayi. Qottu qabee hana mana keessa deemu. Hana mana keessa deemu. Kun ijaaniin argu ijaanii. Ati mana keessa naa deemta. Siimiti edaa. Hayi. Edaa. Ayyaa rabbi maal nutti buusaa. Kai ablee naa fi gini qaqqala isaan lachuuti. Keessummaan ati mana naa hidhe ijaan argu jettee mana keessa deemee jaartii na jala qaqqabata. Kai lafa. Edaa siimiti. Ai laffanni yoo ciisee maali hin jaa. Keessummaan ijaan arguu naan hin jenne. Ijaanin argama. Jaartii jala dheetu nu harkaan qaqqabatu jira. Waan ijaanin argu dheelee bakka san hin argu dhe. Jalaan hin argu yoom isiniin jedhe. Si maal jettaati yoo. Keessummaa bulchanii kaanii nama bira Rabbuma sitti uumee jedhee. Keessummaa bulaniiti halkan dhufanii harkaa fi miilaan deddeemanii. Kuni keessummaa maali tuni keessummaa qaanyattuudha sarko. Rabbuma sitti uumee jedhii nu dhiisi. Rabbiin. Rabbuma karaa sii kenne jedhii kan nu Baya akkanirra. Baya. Rabbuma sanii. Baya isin lachuu. Baya gad. Baya gad. Rabbuma sitti uumee nu dhoggate jedhii. Baya. Qaroon qaban hin jettu jaalalti halkanii alatti. Baya. Baya.